Qoy waardaa hin dubbatin, mee dawwaleetin gaafadha, hin dubbatin, qaal callisi waardaa. Ih! Anuuni naare akkam anuu Adaamaa maaliif hin ta'in jedha kana. Bayyoo firaan kunis hin kaaftu. Ibsa, ati nan amantu. Saamee qasi biyyi. Biyyiti ni rafti, obboleessa kiyya, namsaa nan amantu kana si himee dhugaa jirtu. Maaliif reading hin jenne waan bayyoo? Laal, ibsi shaanfaan baalirraa kanii warra maayikii faa gisee kaan huccuu shaantaa meeqa fidanii geessan, ummaa isaatiif, ummaa isiitiif, abbaa isiitiif daaboo hunda geessanii faayaa. Dhaabi. Dhaabi bakka qoy amma. Daaboo haadhaa geesse silaa agartee, ibsa. Hello? Godhanneen akkasuma. Fira, assalamu alaikum. Waalaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Nagaa. Nagaa, fayyadu, isa fayyadu. Fayyaa, fayyaa, maali jirtu? Umaan kanumatti tapha. Eessa jirtu? Ciroo moo eessa jirtu? An ciruun jiraatu. Okay. Si sargiin deddeemaniin sun dhugaa moo kijiba? Dhugaadha, akkam. Oh, dhayxeeti. Siin jee anuun tasatti nafe. Okay. Eh, Viidiyoo waraabdanii qabdaati ta'ee fi fira. Eh, hin dhabu gaa, viidiyoo waraabuun hin barbaachisu ture yeroo sanis. Garuu sargiin dhugaadha. Okay. Maarii minaaminee yoo kana maal faa godhan? Waa hunda godhanii jiran, bakka maarii sannan guyyuu bira hin deemin qoranne garuu. Kanaaf qofa qabaan gaafadhu, ati natti namantu barna manatti namni. Ooy, mucaan saahiba kiyyaa maal naa ta'e wardaati qoy maan callim. An saayibtitti dhiqitanii namanuun naa himee Bakka adiin kanarraa beeku wanni jeeyosi. Way. Wayyaa rabbi. Samiira jala jirta, maaliif bilbila WhatsApp na jalaan kaasin? Amma fira diraamaa nu dalagan jeetin bar amanuu dadhabe, waan kana ilammatti hin amanne beeyta. Ibsaa, waan dhugaati, akka inni beekta. Duraan diraamaan sun maakii dhaaquu qabdan nun jettee fi naaf sistariin deemee yeroo inni sargichi sarguma dhugaatii manguddoo fiditee dhufe ni haadha. Manguddoo biyya isaaniitti abbaa isaa fa'aa fi maatiilee isaatiin itti dhufeeti. Booda shaaraa dhaabanii diggisaa turre kaleessa. Maasha Allah, wallahi bagan hedduun gamade beeytaan, ittuma taphatan jee miyyoon barra. Miyyoon teenya yoo obboleettii teenya akkamitti. Yaa wal walillee dhabnu beeytaa, ishiin wallaaltullee ani sirriitti wanni jenna beeytaa, firaa keenya. Hedduun gammadee. Yaa ati wanni haadhaan illee akka tuuni ibsaani waruma miidiyaati, amaluma miidiyaatiin irra laayinaadhaa dhiifamaa isinin jee jenna. Ishi? Ayyee, siif jedhamsa. Okay. Waan agarsiifta ta'uu. Ayyee, as garsiisa. Okay. Galata bakka, ciao. Ayyee, galatoomna. Ayi. Waan dhugaati jara keenya. Maashaallah, wallahi hedduun gammadee. Bari ibsaan nama achi jiruun naa hime, waan hin si himitun cufti waan dhugaati. Wallahi hedduun gammadee. Wuul. Sargittuu 800,000 fixan jedhan, meeshaa bitanii maal jedhanii makiinaadhaa hojii. Yaa sharaa hunda dhaaban jira wallahi. Egaa duba 800,000 maal? Mabruk, gadi lakkisa, waan anuu gadi lakkisa wallahi. Ay maakisha! Nyaatte, nyaatte, bakka. Nyaatte ibsisha. Isaan nyaatan malee mucaa keenya. Yoo ta'e nyaattee waates, maashaallah, wallahi. An dhugaan seenee bar dura. Bakka numa fakkeessuudhaaf waa kana dalagan. Ani akkan dhugaa seesiif himu, namni maan fadhe jaalala kijibaa miidiyaa irra hin fidu. Ifin himaa. Kijibaa akkas jee hin fidu. Maaliifi namni nama jaalatu qabaa. Kijibaan akkas hin taane isin jetti wal qabsisne. 50,000 naa kan ibsa. Ati ta 50,000tu sitti jira. Ijoolleen wal fuudhanii wal qabsisnee minaaf bakka kanatti walii kakannee. Namni jimaa qabu waa beekaa bara, nasoon qamootiin sitti hime bara. Walitti hin kijibanii ni wal fuudhanii ni fuudhaan siin jee bara. Wallahi hedduun gammade, wardaan atiifuu gammachuu keessa jira bina dhiis. Bakka 50,000 si dhiisuu reefu. Har'a ati ibsaa duba kaayee ammaa keef duba kaayee dana fataa naa. Hayyee. Okay. Ani maakiin duba.